السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكم جرت جولة بقرة نجا كيساني. أنا نجا كي قالت ربي ننجرا أما في كورونا نبرهنجيني. أكسوما اسم برا سكني جاهم في روسي وفي جامعة دندي سايتين سينجرا جارو مترك يهال أكن تني كبدي في. أدنى تيليجرامي راتي. Wantoota nuti hin beekne garuu wanta baay'ee nu fayyaduu danda'an wantoota aga shanii akkasiin isiniif qabadhee dhufe. Isaan keessaatii lakkoofsa keenya akkamitti dhoksuu dandeenya isa jedhamu. Akkasumas namoota filannee namoota walakkaa irratti namoota gariitti agarsiisne namoota gariirraa immoo dhoksuu kan dandeenyu yookaan nama lamas nama sadiitti agarsiisne kaanirraa dhoksuu kan dandeenyu akkamitti gochuu dandeenya isa jedhamu. Akkasumas namoota wassanii ta'an yookaan namoota murtaa'anitti onlaayinii jiraachuu keenya agarsiisne kaanirraa immoo akkamitti dhoksuu dandeenya. Akkasumas namni tokko akka nun hin ilaalle waan barbaannu ta'es nama tokkorraa qofa akkamittiin dhoksuu dandeenya isa jedhamudha. Akkasumas piroofaayilii keenya namoota shanirraati yookaan namoota aga barbaanne irraati dhoksuu waan feenu yoo ta'e namoota akkasitti agarsiisuu hin feenu jennee isaaniin akka isaan hin ilaalle gochuu dandeenya. Piroofaayilii footootaa nuti achi jiru isaanii jechuudha. Akkasumas forward message gizee goonu amma fakkeenyaaf message nuti namaaf ergine tokko yookiin message isuma kan keenyaas ta'e message nuti namaaf ergine tokko gizeenni namni suni fuudhee message nuti ergineef sana gizeenni nama biraaf forward godhu akka inni nu biraa deemee akka inni nama sanatti dhaqe akka inni hin argine akkamitti gochuu dandeenya isa jedhu. Akkasumas namoonni akka isaan nutti hin dawwalle akkamitti gochuu dandeenya yookaan akka isaan namoonni nutti bilbiluu hin dandeenye akkamitti goona isa jedhamu. Akkasumas groupiitti namoonni akka isaan adda nuun goone akkamittiin gochuu dandeenya isa jedhamu isiniif qabadhee dhufe. Garuu kana dura YouTube chaanalii keenya Oro Up 24 kan jedhu kana subscribe gochuun dagatina. Subscribe kan gootaniif yeroo yerootti wantoota ani gadhiisu yookiin post godhu akka inni dhufee isin bira ga'uufidha. Akkasumas yeroo kana gootanii subscribe erga gootanii deebitaniiti mallattoo kan bilbila karaa harka mirgaarra jirtu kana itti fiduu keessan hin irraanfatinaan isiniin jedha. Harka mirgaarra kan jirtu kana jechuudha. Annaa gara mata duree keenyaatti yoo isin deebise isa jalqabaa irraati kan foon nambarii keenya yookaan lakkoofsa bilbilaa keenya akka namni nuun hin ilaalle akkamitti gochuu dandeenya yookaan immoo namni tokko kan hin ilaaluu dandeenya yookaan namoonni muraasni akka isaan arguu danda'an akkamitti gochuu dandeenya isa jedhuuf kan fakkeenyaaf namoonni muraasni akka isaan argan yoo feene addana kanarra kan masmara lammaffaarra jechuudha. Kun garuu wanta kana teelegiraamii ani kan fayyadamu teelegiraamii pilaasiidha. Kan hin fayyadamu. Teelegiraamii pilaasii irraati addanarraa seetingii keessa galtu. Seetingii erga galtanii booda addana kana privacy and security kan jedhu hin jira. Privacy and security kan jedhu kana keessa erga galtanii booda foon nambarii barbaadan addana kana jira kun naannaa kana jechuudha. Toora lammaffaa isarraati nama muraasatti agarsiisuu waan feenu ta'e addana kana add users yookaan always allow kan jedhu hin jira miti karaa jallarra jechuudha. Isa xuquutiin addanarraati nama feene nama barbaanne tokko add itti goona. Nama kana yeroo hunda akka inni ilaaluu danda'u gooneerra jechuudha. Yeroo hunda nu ilaaluu danda'a jechuudha namni kun. Akkasumas aga barbaanne aga feene namoota aga barbaanne itti add itti gochuu dandeenya. Egaa add gooneeti addana kanaati harka mirgaaraati raayitii kana mallattoo raayitii kana tuquu keenya hin dagachuu hin qabnu jechuudha. Akkasuma immoo nama yeroo tokko irraati dhorkuu kan feenu yookaan akka inni hin ilaalle waan feenu yoo ta'e immoo never allow kan jedhu hin jira kan jirarra jechuudha. Isarra galuutiin add itti goonaa jechuudha. Addanarrattis namoota kan bakka isaan ilaallan hin feene kana jechuudha. Akka isaan ilaalan namoota hin feene hunda as jalatti never allow kan jedhu irratti add itti goone waan ofirraa bilookii gochuu dandeenya jechuudha. Isaan yoomiyyuu ta'an lakkoofsa keenya hin arganii jechuudha. Kan irra keessaa immoo everybody kan jedhu namni hundumtuu ilaaluu danda'a kan jedhudha. My accounts kan jedhu immoo my contacts kan jedhu immoo kontaaktoota keessan namoonni jiran hundumtuu save kan ta'e isaaniin siif ilaaluu danda'u yookaan lakkoofsa kee arguu danda'u jechuudha. Nobody jechuun eenyumtuu akka hin ilaalle jechuudha. Namni tokko arguu hin danda'u jechuudha. Kanadha kan foon nambarii. Laastiin irra yeroo gallu immoo amma fakkeenyaaf namoonni tokko akka isaan irra galanii hin ilaalle hin feena. Yookaan namoonni tokko fakkeenyaaf namoonni 2 namoonni 3 yookaan namni tokkos ta'uu danda'a. Akka inni onlaayinii irra akka nuti jirru akka inni ilaalu hin feenu ta'a. Akka inni hin ilaalle yoo feene addana kana never share with kan jedhu hin jira miti jalala. Isarraati nama tokko kan feene nama feene sana yookiin aga barbaanne 10 20 100 ta'uu danda'a aga barbaanne irratti add goone
San booda raayitii harka mirgaarra ishiitti jirtu kana raayitii kana raayitiitti goona. San booda bakka eenyumtu nu hin ilaalu jechuudha. Akkasuma immoo yeroo baay'ee jechuudha laastiin kana yookaan onlaayinii akka nu hin jirru kontaaktoonni keenya bichaa akka isaan nu arganis yerootti feenuu hin qabna. Eenyumtuu akka nu ilaalle yerootti feenus hin qabna. Kana bichaa irratti gochuudha malee wanta biraa wanti itti feenuu hin qabnu jechuudha. Kanadha. Gara amma immoo gara piroofaayil footootti haa deemnu. Piroofaayil footoo ani fakkeenyaaf gara namoota 37 akka isaan hin ilaalle godheera. Akka isaan namoonni gara 37 akka isaan hin ilaalle isaan godheera jechuudha. Isinis akkasuma namoota akka isaan hin ilaalle kan feetan yoo jiraatan asirratti aad irratti gochuutiin harka mirgaarra kan jirtu raayitiin isin dhufti raayitii sana irratti gootu jechuudha. Akkasuma immoo irra keessaatii hundumti namaa kan ilaalu yoo barbaadan immoo everybody keessa jedhu gootu namoota kontaaktii keessan keessa jiran bichaa yoo barbaadan immoo kontaaktii keessan jiran bichaa gochuutiin achii booda immoo always halluu kan jettu immoo dhufti isiniif dhufti yeroo my contacts kan gootan yeroo gootan immoo namoota kontaaktii keessan keessa hin jirre ta'anii kan akka isaan footoo keessan ilaalan immoo kan barbaadan jiraachuu danda'u. Addana jala dhufuutiin irratti aad isaan gootu jechuudha. Always halluu kan jedhu irratti jechuudha. San booda harka mirgaarra kan jirtu raayitii kanadha jechuudha kan tuqxan. Gara forward message haa deebinu. Forward message gizee goonu amma fakkeenyaaf wandanaaf nuti message tokko namaaf ergina. Message kana yeroo namaaf erginu namni sun fuudhee nama biraaf forward gochuu danda'a. Forward gizee isaan godhanii nu wajjin maqaa kan mataa keenyaa wajjin fudhateeti gara nama biraa sana deemuu danda'a. Akka inni maqaa kan keenyaa sana fudhatee yoo deeme erga deemee booda immoo namni sun maqaa keenya sana ilaalee sanaan akka inni gara keenyatti hin dhufne kan ittiin dhoksuu dandeenyu addana kanaati. Amma fakkeenyaaf who can add a link to my account when forwarding my messages. Yaa linkii add itti godhitee linkii sana irratti akka isaan add irratti hin goone akka isaan add irratti gochuu danda'aniif kan gochuu danda'u eenyu faadha kan jedhudha. Everybody yoo jette hundumti namaa irratti gochuu danda'u jechuudha. My accounts yoo jette immoo accountii my contacts yoo jette immoo kan kontaaktii kee keessa jiran jechuudha. Nobody yoo jette immoo eenyumti yoo add irratti gochuu danda'u jechuudha. Sanadha. Addanatti erga fidee booda nama lalloo yeroo itti immoo nama tokkoota namoota as keessaati aaditti gootu kana namoota akkasiif akka hin ayyamneessa jechuudha. Addana kana never alloo kan jennu kun jechuudha. Namoota akkasii sanaaf akka isaan forward gochuu hin dandeenye yookaan linkii aaditti gochuu hin dandeenye isaan ittisaa jechuudha. Never alloo kan jedhu kana keessa gallee gizee namoota keessaa filannee achi booda raayitiitti goonu jechuudha. Akkasumas kan jalarra jiru immoo calls forward kan jedhu kanadha. Callsii yaa'u namoota nutti bilbiluu danda'an eenyu faadha kan nutti bilbiluu danda'an fayyadamu. Addana kana everybody yoo jenne hundumti namaa nu dawwaluu danda'a. My contacts yoo jenne kontaaktii keenya keessa kan jiranidha. Nobody eenyumtuu nutti dawwaluu hin danda'u. Never alloo kan jedhu immoo namoota ofirraa block goone yookaan namoota akka isaan nutti dawwalle hin barbaanne iddoo kanatti goona jechuudha. Kanadha. Groupitti eenyudha kan aaduu gochuu danda'u isa jedhudha. Addana kanaati jechuudha. Hundumti namaa addana kana everybody yoo jenne hundumti namaa aaduu gochuu danda'a. My contacts yoo jenne kontaaktoota keenya keessa kan jiran bichaadha jechuudha. Never alloo yoo jenne immoo namoota akkasii sana akka isaan aaduu hin goone miteena isa jedhudha. Namoonni tokko akka isaan amma fakkeenyaaf namoonni yeroo baay'ee aadaa dhufee gruppii hin taane irratti aadaa godhanii haasaan godhan hin jiru ta'u. Namoonni sun akka isaan haada nun goone yoo waan feenu ta'e addana keessa galle never alloo isaan irraati cufnaa jechuudha. Kanadha. Innaa mata duree kiyya har'aa kana wanta jaallatanitti fakkaata. Yoo jaallatanis yaa gaariidha yoo hin jaallannes yaa koomentii irratti yaada keessan naaf kaa'uu dandeessu. Like gochuus hin dagatina. Subscribe gochuutinis yaa aga dandeessan jajjabeessaan isin jedha. Hiriyoota keessaniifis share gochuun waanuma jirudha wanta danda'amudha. Naaf galatoomaa baay'ee tokkoon sin jaalladha. Horoo appitoonii forum kanuma keessanidhaan sin jaalladha.